Akam jirtu hordoftoota keenya kun ETV Afaan Oromoo irraa tamsaasa kallattii isin bira ga'uudha. Oduu isinitti himuutiin kan isin waliin turu an Balaachoo Jabeessaati. Ministeerri muummee taanaa fi ministeerri dhimma alaa obbo Dammaqaa Mokonnoon giitaa isaanii Israa'el Gaabii Ashaakinaazii waliin haala yeroo irratti bilbilaan mari'atan. Obbo Dammaqeen tarkaanfii mootummaan seera kabachiisuu fi humnoota badii TPLF irratti fudhachaa jiru ilaalchisuuni Gaabii Ashaakinaazii fi ibsa taasisaniiru. Mootummaan Itoophiyaa nageenya waaraa biyyattii keessatti akka mirkanaa'u gochuudhaa fi garee shoror keessa TPLF nageenya naannoo Tigraay keessa dhokatee jiru seeratti dhiyeessuudhaaf hojjechaa jiraachuus himaniiru. Ministeerri dhimma alaa Israa'el Gaabii Ashaakinaaziin gama isaaniin haala yeroo Itoophiyaa dhiyeenyatti hordofaa akka jiran himaniiru. Mariin ijaarsa hidha haaromsaa milkaa'inaan akka xumuramu kan amanan ta'us himaniiru. Gama biraatiin obbo Dammaqaa Mokonnoon Afrikaa kibbaa marii biyyoota sadeenii dhimma hidha haaromsaa guddichaa irratti nagaan akka xumuramu hojjechaa jirtus galateeffataniiru. Haaluma wal fakkaatuun obbo Dammaqaan ministeera quunnamtii fi tuumsa idil-addunyaa Afrikaa kibbaa Naaloodii fi Paandaaroo waliin bilbilaan haala yeroo irratti mari'ataniiru. Marii isaanii kanaan obbo Dammaqaan haala yeroo naannoo Tigraay yeroo ammaa ilaalchisuuni Naaloodii, Paandoorii fi ibsa kennaniiru. Tarkaanfii mootummaan federaalaa fudhataa jirus olaantummaa seeraa kabachiisuuf hojjechaa jiraachuus dubbataniiru. Dr. Muruu Naggaa hojii raawwachiisaa olaanaa bulchiinsa yeroo naannoo Tigraay ta'uuni muudamuu isaanii ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed himan. Manni maree ministeerota marii mana maree federeeshinii irratti hundaa'uun bulchiinsa yeroo naannoo Tigraay hundeessuun ilaalchisee dambii raggaasuun isaa ni yaadatama. Haaluma dambii ragga'iin Dr. Muruu Naggaa hojii raawwachiisaa olaanaa bulchiinsa yeroo naannichaa ta'uun muudamuu isaanii Dr. Abiy Ahmed fuula feesbuukii isaaniin himaniiru. Hojii raawwachiisaa olaanaan kun qaama bulchiinsa yeroo ta'anitti itti gaafatamtoota hojii raawwachiistoota mootummaa naannichaa gaggeessan paartiilee siyaasaa garaagaraa seera qabeessa ta'anii fi naannichatti socho'an keessaa filanii inni muduu jedhame eegamas jedhaniiru. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed uummanni Tigraay garee badii TPLF irraa of tiksuu akka qabu waamicha dhiyeessan. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed haala yeroo ilaalchisuun uummataa fi qaamolee nageenyaa naannoo Tigraay fi Affaan Tigreen ergaa dabarsaniiru. Ibsa isaanii kanaan gareen kun kallattii hundaan marfamuun ba'uu fi galuusa dhabuun dhiphachaa jiraachuu eeraniiru. Gareen finxaalee kun dirree hundarratti hooggansa laachuu sadarkaa hin dandeenye irratti argamaa jiras jedhan Dr. Abiy. Dargaggoota naannichaa midhaanii fi bishaan malee du'aa fi miidhaa qaamaa fi saaxilamaa jiraachuus himaniiru. Uummanni Tigraay humna ijoollee isaa awwaalaa jiru kanaa fi wareegama hin barbaachifne kaffaluurraa ariitiidhaan akka of qusatus gaafataniiru. Umurii garee kana gabaabsuudhaan gara misoomaatti deebisuu fi deeggarsa barbaachisu taasisuu akka qabanis dhaamsa isaanii dabarsaniiru Dr. Abiy Ahmed. Gartuun TPLF gocha kamiyyuu nurratti raawwata jenne hin yaadne nurratti raawwate jedhan miseensonni raayyaa ittisa biyyaa Iizii kibbaa keessaa baraaraman. Uummata nuti deeggarsa garaagaraa taasifaa fi turre keessatti akka diinaatti nu lakkaa'uun miidhaa nurratti raawwachiisaniiru jedhan ababaa yoo kafanii dabalataa qindeesseera. Miseensotni raayyaa ittisaa ajaja kaabaa gareen TPLF yakka sukkaneessaa isaaniirratti raawwachuu himaniiru. Miseensotni kunneen rakkoo hawaasa dinagdee uummata Tigraay furuuf mindaa isaaniirraa kafalanii namoota rakkatan gargaaraa akka turanis dubbataniiru. Miseensotni kunneen hojiin gantummaa fi yakkamaan gareen TPLF kun isaaniirratti raawwate yoomiyyuu kan hin irraanfatamnedhas jedhaniiru. Yoomumaan har'as boorus uummata Itoophiyaa akka misoomsinne akka dinagdeen hin guddanne gochaa jiru. Uhaa jedhamu balleessuu qabna. Itoophiyaan tokkummaadhaan ka'uu qabna. Nutis qabsoon keenyatti fufaa. Ajajaan humna waraanaa Birgeedii 4ffaa Shaalaqaa Tashoomaa Bulloo gantoonni raayyaa ittisaa keessa taa'uun
wada hera motummaaf galan dagachuun lubbu miseensota dabarsan dirmammuu seenaa keessatti hin dagatamnee fi yakka dhaloota fuulduraatiin yaadatamu raawwatan jedhaniiru. Buzuu as tawaasoo adurgenaal. Deeggarsi nuti taasisaa turre baay'eedha. Aarsaa baay'ee kaffalleerra. Ummataaf bo'oos ni qonnaaf. Hospitaalas ni ijaarra. Ooyiruun isaanii yeroo ga'uu fi hawaannisaas wajjumaan ummata kanarraa ittisaa turre. Sana qofa miti. Daa'imman gargaarsa hin qabne deeggarree barsiisaa turre. Haa ta'uu dhumni keenya afaan qawwee ta'e. Shaalaqaa Tashooman garee gantuu kana balleessuu fi hooggantoota isaanii irratti olaantummaa seeraa mirkaneessuuf hojii mootummaan eegale milkeessuufis ni qabsoofna jedhaniiru. Miseensotni kunniin haleellaa dubdeebii ofirraa taasisaa yogguu kutaa waraanaa meekaanaayizd jaaffaa gaanitti miseensota raayyaa ittisaa iddichatti ergamuun simatamaniiru. Hoogganaan indoktorineeshinii kutaa waraanaa meekaanaayizd jaaffaa koloneel Abaadii Tsahaay yakki murnichaan raayyaa fi biyya irratti raawwatame seenaa gurraacha ta'us hojiin gootummaa miseensota isaan simatan kanaan raawwatame ammoo kan yaadatamaa turuudha jedhaniiru. Afaan abbata darra gabbasaati. Yeroo izii kaabaa ukkaamsanitti isaan immoo jalaa miliquun kiiloomeetira baay'ee qaxxaamuranii as ga'aniiru. Isaan goota keenyas amma immoo nuun walitti makamaniiru. Gootonni kun kanaan dura uummata Tigraayiif aarsaa garaagaraa kaffalaniiru. Baay'een isaanii lubbuu isaanii wareeganiiru. Haa ta'u malee kun duubatti kan nu deebisu osoo hin taane ammas olaantummaa seeraa kabachiisuuf kan nu onnachiisudha. Jiraattonni magaalaa Buraayuu raayyaa ittisa biyyaa fi sangoota 39 deeggarsaan arjooman. Hiriira deeggarsaa gaggeeffame irrattis mootummaan gartuu raayyaa ittisaa irratti miidhaa qaqqabsiise kana seeratti dhiyeessuuf akka qabu gaafataniiru. Guddataa Jamaa dabalata qaba. Jiraattonni godina addaa Oromiyaa naannawaa Finfinnee magaalaa Buraayuu gocha murni abuut raayyaa ittisa biyyaa irratti raawwate hiriira ba'uun balaaleffataniiru. Gocha raayyaa ittisa biyyaa keenya kanarratti raawwatame balaaleffachuu qofa otoo hin ta'in dhimmichi dhimma birmadummaa biyya keenyaa irratti kan dhufe waan ta'eef gochoota kana warroota raawwatan irratti hamma danda'amaa ta'etti humna kootiin dandeettii kootiin qabeenya kootiin barbaachisaa taanaan hamma dirree waraanaa dhaqanii ga'ee nurraa eegamu bo'oo sanarratti hama wareegama lubbuutti kafaluudhaaf qophiidha. Isaanis nuuf jecha dhiiga isaanii lafee isaanii dhangalasaa jiru waan ta'eef nuti immooyyuu waan qabnuun isaan faana dhaabbachuu akka qabnu guyyaa irraa kan hawaasa keenya hirmaachifne hawaasa keenya irraa sangaa kana walitti qabannee kan binnee fi raayyaa keenyaaf dhiyeessine ta'uusaati. Abuut waggaa 27 dhiiga lammiilee biyyattii dhangalaasaa kan turee fi qabsoo qarree fi qeerroon taasisanii maqaleetti kan gale gonfoo sobaa maqaa sabaa fi sablammii jedhuun hangootti deebi'uuf wixxirfataa jira. Kana hammoo hin eeyyamnuuf jechuun raayyaa ittisa biyyaaf deeggarsas taasisaniiru. Diinni alaa nutti hin dhufne diinni akka Itoophiyaatti xanii zeegaa Itoophiyaa xofiin jedhu diina ta'ee bineessa ta'ee diina jechuun hin danda'u bineessa ta'ee raayyaa ittisa biyyaa keenya irratti waraana banee rukutee nu jalaa madeeche. Odoonaa ta'ee bakka inni jiru san dhaqee gammadaa naa ta'a odoon ta'e asii waanan isa qarqaaruun 2020 isa qarqaaruun. Waan xinnaadha. Achii miti kaa'uun isaanii biyya kana galanii albuuda biyyaa qeeroo biyyaa fixanii nama jiraa nama barataa nama beekaa fixanii biyya hiyyoomsanii ofii deebi'anii bituu barbaadan. Kaayoo isaanii sana salphisuuf mangistii bira dhaabbanne gimbaarii sanitti isaan seeratti dhiyeessuu qabna jechuu mirgaan. Sangaa kudhanii sinqii bassoo makiinaan fe'aa guddichinaa ammate tokko. Gibbii kiyya keessatti asitti malkaa gafarsaa gibbii kiyyatti qopheesse bachoo sana immoo bachoo goyduu miti dhadhaarri gee akka aadaa kennatti irra dhaabbadde qulqullummaa isaan mootinu qaama dhimmi ilaalchisuu wajjiin irra dhaabbannee qammasne ashagne gimbaarii san dhaquun barbaada sangaa kudhaniin sinqii wajjiin fe'e. Achi dhaqee immoo dhaamsa kiyya abbummaadhaa kennachuu barbaada. Kantiibaan magaalaa Buraayyuu obbo Jagnaa Gizaw. Hawaasni jaalala raayyaa ittisa biyyaaf qabu hiriira ba'uun akkuma agarsiise nageenya naannoo isaa eeguun tumsa taasisuu qabaa jedhan. Waraansi raayyaa keenya irratti gaggeeffame haaluma kamiinuu kan nama gaddisiisuu fi kan balaaleffatamuu qabuun. Guyyaa har'aan tanaatiis isuma kana yaada keessa galchuudhaan iddoo kanatti walitti qabamnee jira. Humni abuut kana kan taasise jijjiirama kana gufachiisuu nan danda'a jedhee yaadeeti. Haaluma kamiinuu taanaan jijjiiramni kun kan hin gufanne. Kan hin dhaabbanne qabsoon ummataa duubatti kan hin deemine haqni yoomiyyuu taanaan kan mootu ta'uusaa guyyaa har'aan tanaa dirree kanatti bahuudhaan
isinis akka sabaatti ummanni magaalaa burraayyuutis akka ummataatti akka dhala biyya kanaatti ifatti itti agarsiiftanii jirtanii yoom iyyuu taanaan jijjiiramni kun hin gufatu. Raayyaan ittisa biyyaa birmadummaa biyyaatii fi wareegama guddaa kaffalaa turee fi haleellaan garee TPLF irratti raawwatame kun kan hin mallee fi ta'uu jiraattonni magaalaa sulultaa himan. Jiraattonni magaalaa sulultaa hiriira bahuu gochaa suukkanneessaa kana balaaleffataniiru. Mootummaanis garee yakkamtootaa kana seeratti dhiyeessuu qabaas jedhan dhimma beet Tashoome Dabalata qabdi. Raayyaan ittisa biyyaa keessaa ajajni kaabaa eenyuun caalaa waggoota 20 oliif uummata naannoo Tigraay waliin akka qonnaan bulaatti qonnaan bulaa waliin haamaa dhahaa fi facaasaa kaanis barsiisaa hanga danda'e kan qaburraa qooda daaraa fi dheebuu baasuun gaddaaf gammachuu uummata naannoo Tigraay waliin qooddachaa turee jira. Hunda caalaa raayyaan ittisa biyyaa kun birmadummaa naannichaafis ta'ee biyyaaf jecha wareegama hin lakkaa'amne kaffalaa kan tureef gochaa suukkaneessan irratti raawwatame kun yommuu caalaa gara jabeenya garee ifatti kan mul'iseedha jedhan jiraattonni magaalaa sulultaa. Yoo nuyi mana OA keessa teenyu isaan aduu keessa dhaabbatanii rooba keessa dhaabbatanii sabaaf sablammiidhaaf Itoophiyaadhaaf biyyaaf dhaabbatan malee saba tokkoof miti isaan kan dhaabbatanii isaan du'uu hin qabaniyyuu nuyi an du'uu qabuyyuu garuu gocha akkasitti godhaname kanammoo nuyi hin balaaleffanna sirriitti balaaleffanna. Kafana wagana keenyaa irraa baaftee achirratti dannastuuf hin jiru. Ani har'as taanaan boros taanaan. Durattis achiin galee ammaanii har'as boruus odoo hin jenne farda kiyyaanillee nan duulan jedha bakka. Ummuun bo'aa jira manatti bo'aa jira haa dubartiin jaartiin daamti bo'aa jirti televizyiinii ilaalte ta'u waan nama dhume kana ilaalaniitu bo'aa jiran. Kanaafis mootummaan garee harka nyaachise gane kanarratti olaantummaa seeraa kabachiisuun biyyattii keessatti nageenya waraa buusuuf hojjechuu qaba jedhan. Uummata Tigraay mootii keenya maan balaaleffannu warra akkas godhe san immoo mootummaan qabee olaantummaa seeraa jalatti uummataaf ibsa godhe nutti argisiisuu qaban jedhaanii. Ammallee mootummaan keenya duubatti deebuun irra hin jiru. Bootaa barbaadeechee bakka ishiidhaan leechee achi teechee ta'u walala diinaa dhaabdu tana wayyaaneen karaa nuugota diraashiis nu habaleechu. Rakkoon nageenyaa keessoo keenyatti akka uumamneef qindoominaan hojjannaa jedhan kantiibaa magaalaa sulultaa obbo Solomon Abbabaa jiraattonni magaalaa sulultaa gochaa suukkaneessaa gara eeggantuu TPLF raawwatame kana balaaleffachuun cinaatti sochii olaantummaa seeraa kabachiisuuf mootummaan taasisuu deeggaruu isaaniif galateeffatanii jiru. Humna juuntaa adda ta'eef murna muraasa TPLF keessaa biyya kana diiguurratti xiyyeeffatanii jiran gocha baay'ee suukkanneessaa aadaan hawaasni biyya keenyaan qabnu dhalli namaan qabnu namarratti raawwataa waan tureef hawaasni magaalaa keenyas kana balaaleffachuudhaaf guyyaa irraan tanaasa dhufuu keessaniif guddaa isin galateeffannaa. Rakkoon nageenya harcaatonni garichaa hawaasa magaalaa keessatti akka hin raawwannee fi hawaasni magaalaa keenyaa dammaqinaan of eeguu qabaanis dhaamsa dabarsanii jiru. Karaa adda addaatiin namoonni naannoo keessaniif qe'ee keessanitti ergama humna TPLF fudhatanii biyya keenya diiguudhaaf dhiiga dhangalaasuudhaaf olii gad socho'an sirriitti hubatanii magaalaa keenya nageenya isaa mirkaneessaa misooma eegallee cimsinee akka itti fufnu waamicha maqaa bulchiinsa magaalaa sulultaatiin isinii dabarsuu barbaada. Uummanni naannoo Tigraay garee kanaan akkuma uummata Itoophiyaa biroo miidhamaa ta'uusaa hubachuun tarkaanfii olaantummaa seeraa kabachiisuuf mootummaan taasisu cinaa dhaabbachuu qabas jedhanii jiru. Haleellaan murni gantuu TPLF raayyaa ittisa biyyaa ajaja kaabaa irratti raawwate yakka seenaan hin raawwanne jedhan jiraattonni magaalaa laga xaafoo laga daadhii. Tarkaanfii olaantummaa seeraa fi birmadummaa biyyaa kabachiisuudhaaf mootummaan eegales hanga milkiin goolabamutti kan tumsan ta'uu himaniiru. Muktaar Abdallaa dabalata qaba. Birmadummaa keenya raayyaa ittisa biyyaa. Haleellaa murnii TPLF raayyaa ittisa biyyaa irratti raawwate gocha suukkaneessaa seenaa biyyattii keessatti godaannisa uume yoo ta'u lammiilee biyyattiin bakkeewwan hedduutti hiriiraan balaaleffatamaa jira. Jiraattonni magaalaa laga xaafoo laga daadhiis gochaan raayyaa ittisa biyyaa wabii lammiilee ta'e irratti gantootaan fudhatame yakkaa jechuun balaaleffataniiru. TPLF waggoota 27 wayita biyyaa gaggeessaa tures gocha suukkaneessaa lammiilee irratti raawwachuun beekamuu kan eeran namoonni hiriira kanarratti hirmaatan tarkaanfii seera kabachiisuuf mootummaan eegale kan deeggaran ta'uu simaniiru.
wareegam hedduun inni hedduun dhangala'aa kan dhufe waan ta'eef jijjiirama kan duwwaatti dhiyeemis waan fedhaniif kana olaantummaa seeraa mootummaa sirriitti irratti fudhachuu qaba jechuudha. Kanaaf uummannis ta'ee qaamni kamiyyuu qeerroo qarreen dargaggoon jaarsi osoo hin taane olaantummaa seeraa kabachiisu irratti hundi keenya irratti hirmaannee akka seeratti dhiyaatan gochuun baay'ee barbaachisaadha. Isaan balaaleffachuuf baane yoomillee hin balaaleffanna kaleessa balaaleffanneetti isaan buufne har'as obsaan eegne yoona kana geenye eegumsi keenya sun immoo yoom qabamu yoom dhufu yoom qaallitti galuudha kan eegaa jiru. Numa keessa warra garaadhan bule filanii faayidaa adda addaatiin nurratti ijaaraa akka jiran hin galleef. Kantiibaan magaalaa Laga Xaafoo Laga Daadhii Habiibaa Asraaj uummanni tarkaanfii mootummaan murna kana seeratti dhiyeessuuf eegale akka tumsu waamicha dhiyeessaniiru. Sanyiin adda baasanii gidiraa irratti gaggeessuudhaan yaadannoon keenya yeroo darbe gurraa fardaa fi naannoo Dambidolloitti raawwatame yaadannoo keenya yeroo dhiyooti. Carraa qaban hunda daguganii yoo fixatan illee loltuu lola shaabiyaa irraa kaasee boolla waldiigessaa fi boolla jawwee keessa taa'ee waggaa 21 oliif isaan eege nyaachuutti gadi ta'anii ni ajjeesanii huccuu irraa baafatanii awwaalcha dhoowwatanii seenaa biyya keenyaa fi seenaa Itoophiyaa keessatti seenaa addunyaa keessatti galmee gurraacha irratti kan seenaan hin daganne galmeessanii. Miseensi koree hojii raawwachiistuu fi dubbii himaan paartii badhaadhinaa naannoo Oromiyaa Taayyee Dandaas gochaa TPLF qaamolee tokkummaa biyyattii diiguuf hojjetan waliin ta'uun raawwachaa jiru fashaleessuuf dargaggoonni qaamolee nageenyaa waliin ta'uun hojjechuu akka qaban dhaamaniiru. Magaalota keenya kanneen akka Shaashamannee, kanneen akka Baatu, Adaamaa dabalatee Jim ibiddi achi keessatti qabatee qabeenya uummataa gube sun hundumtuu warra kanaan waan qabsiifameef warri kun afaan araaraa waan hin beekneef mootummaan yeroo dhumaatiif warra kan seera jala oolchuuf tarkaanfii fudhachuu jalqabee jira. Sagantaa kanaan abbootiin qabeenyaa magaalattii sangoota shan raayyaa ittisa biyyaaf gumaachaniiru. Deeggarsi raayyaa ittisa biyyaaf eegalame kun haga ergama isaanii milkaa'inaan xumuranitti cimee kan itti fufu ta'uunis eerameera. Jiraattonnii fi hojjettoonni mootummaa bulchiinsa magaalaa dukkamii gocha murni TPLF raawwate balaaleffachuun raayyaa ittisa biyyaa cinaa ni dhaabbanna jedhan. Hojjettoonni yuunivarsiitii Salaalee hanga mootummaan qaamolee yakka hojjetan kana seeratti dhiyeessutti deeggarsa itti fufinsa qabu raayyaa ittisa biyyaaf kan taasisan ta'uu himaniiru. Teediroos Tolaa dabalata qaba. Hayyoonni barsiisonnii fi hojjettoonni bulchiinsaa yuunivarsiitii Salaalee haala nageenya yeroo fi tarkaanfii olaantummaa seeraa mootummaan kaaba Itoophiyaatti fudhataa jiru irratti mari'atan. Aarsaa raayyaan ittisa biyyaa kaaba biyyattiitti kan falaa jiruufis deeggarsa barbaachisuu akka kennan ibsaniiru. Marii isaanii kanarratti nageenya waaraa biyyattiitiif jecha tarkaanfiin olaantummaa seeraa fi nageenya kabachiisu eegalame sirrii ta'us hubachiisan. Gochaa isaaniitiif hundi keenyaa balaaleffachuu qabna. Namoota gidduu kanatti miidhamaniif immoo waan humna keenyas gochuu qabna waan jedhuun qaba. Gaddi hedduun nutti dhagahamullee gadda kana keessaa ba'uuf harka wal qabanne raayyaa ittisa biyyaa keenya maddii dhaabbachuun nu barbaachisa waan ta'eef nageenya naannoo keenyaa eeggachuun nu barbaachisa waan ta'eef maaliif hunda kan dursu nageenya waan ta'eef jechuudha. Erga nageenyi jiraate gara barumsaa, gara misoomaa, gara siyaasaa hundattuu deemama waan ta'eef nageenya keenyaa eeggannu jedha. Gama biraatiin immoo nageenya waaraa biyyattiitiif gamanumaan wanti fala ta'u itti yaadamaatti deemuun barbaachisaa akka ta'es marii kana keessatti ka'eera. Miseensota raayyaa ittisa biyyaa birmadummaa biyya isaanii tiksuuf dhama'utti jiran kanas akka deeggaran kan himan immoo pireezidantii yuunivarsiitii Salaalee Dr. Ganaanoo Goofeeti. Himmi qosu baalluu yedem liggasaamii fallegaallee demma laggas dammoo tilliqu sabaawwinnetu nu keeganzamiin balaayinu hiwoti maatiramnu. Kan madaa'an jiraachuu malu arjooma dhiigaa barbaadu. Dhiigaa arjoomuun immoo maallaqaa ol gocha lubbuu baraaruti. Kanaaf mindaa meeshaalee fi humnaan kan deeggaruun alatti loltootaa fi lammiilee nagaa waraanaan miidhamaniif dhiiga kennina. Oduuma walqabateen jiraattotni bulchiinsa magaalaa Duukamiis gocha sukkaneessaa TPLFiin raawwatame gantummaa jechuun balaaleffannaa qabanis hiriiraan ibsataniiru.
Jiraattonni kunniin gochi qondaaltotni adda bilisa baasaa ummata Tigraay yookaan abuut gocha hammeenyummaa biyya diigu waggoota dheeraaf raawwataatii turan kana yeroo dhumaatiif akka barbaadaa'uufis deeggarsa isaanirraa barbaadamu akka taasisan dhaamaniiru. Haa ta'uuti gochi abaaramaan suni gocha hooggantoota sirnichaati malee gocha ummata Tigraay akka hin taane dubbatan. Warri dulloome kun sammuun isaanii kan hiyyaan ijoollee isaanii biyya Awurooppaa teechisanii daa'ima qotee bulaa daa'ima waggaa 13 daa'ima waggaa 12 waraanatti bilcheechaa jiran. Ummatni Tigraayis qondaaltota badii isaan keessa dhokatan kunniin saaxilu akka qabus hubachiisan. Makalakaan keenya kan lole TPLF nama 30 ta'an kanaafu isaan addaan baasee kennuu qaba. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Duukaam obbo Tashoomaa Girmaa ergamtoota TPLF hawaasa keessa faca'anii jiran saaxiluun hawaasni nageenya magaalaa isaatiif tumsuu akka qabu gaafatan. Jijjiirama bahachiisuudhaaf yeroo hunda socho'an saaxiluudhaan odeeffannoo kennuudhaan of keessaa qulqulleessinee nageenya magaalaa keenya amansiisaa gochuudhaaf waliin akka hojjennu waamicha kiyya dabarsuu barbaada. Jiraattotni magaalichaa sangoota 10 kan gatii birrii 300,000 baasan raayyaa ittisa biyyaatiif gumaachuun dhiiga isaanii arjoomuufis waadaa galaniiru jechuun waajjirri dhimmoota kominikeeshinii bulchiinsa magaalaa Duukaam gabaaseera. Hojjettoonni yuunivarsiitii saayinsii fi teeknooloojii Adaamaa haleellaa garee TPLF raayyaa ittisa biyyaa irratti raawwate kan balaaleffatan ta'uu himan. Hawaasni yuunivarsiitichaa kallattii hundaan raayyaa ittisa biyyaa bira dhaabbachuudhaan ga'ee isaanii bahuudhaaf qophii ta'uu isaaniis himaniiru. Mangistuu akkuma dabalata qaba. Yuunivarsiitiin saayinsii fi teeknooloojii Adaamaa hojjettoota yuunivarsiitichaa waliin haala yeroo biyyattii irratti mari'ateera. Pirezidaantii Itti'aanaa fi hoogganaan damee barnootaa yuunivarsiitii saayinsii fi teeknooloojii Adaamaa Dr. Tashoomaa Abdoo marichi hawaasni yuunivarsiitichaa haala yeroo irratti hubannoo akka argatuu fi kan qophaa'edha jedhan. Dhimmi har'a biyyattiin keenya keessa jirtu kun uummanni sadarkaa wal fakkaatuun akka hubatuuf waltajjii mijeessuudha ture. Waltajjiin kun mijateera. Waltajjii irratti immoo beektonni lama waraqaa marii nuu dhiyeessanii turanii kun waltajjii irraa hubatamaa ture. Waraqaan marii kun immoo kallattii adda addaatiin waa'uma biyya keenyaa fi haala amma keessa jirru bal'inaan kan ilaaledha. Maricha irrattis barreeffamni hojii biyya diigu TPLF fi hundeeffama isaa irraa kaasuun maqaa federaalizimii sabdaneessaan geggeessaa ture dhiyaachuun hawaasnis hubannoo argateera jedhan. TPLF uumama isaanii irraa calqabe hamma ammaatti keessattu murni muraasni TPLF keessa jiru kaayyoon inni dhaabbateef kaayyoo kan akkamitti akka galmaan gahaa ture. Dhumarratti ammoo keessattuu yeroo jijjiiramaa kana keessatti jijjiirama waggaa 2-3 dabran gaggeeffamaa ture irratti gufuu ta'uuf akkaataan inni itti socho'aa ture bal'inaan hawaasaaf akka beekamu ta'eera. Saganticha irratti kan argaman waajjira ministeera muummeetti hoogganaan giddugala ijaarsa dimokiraasii Dr. Biqilaa Hurrisaa tarkaanfii mootummaan fudhataa jiru irratti hawaasni hubannoo argachuu qaba jedhan. Kaayyoon marii har'aas uummanni waan ta'e kana akka beeku akka hubatu akkasumas immoo namoota biraa akka hubachiisuu fi tarkaanfii amma mootummaan godhaa jiruu fi seera kabachiisuudhaaf taasifamaa jiruu fi naannoo Tigraay keessatti adeemaa jiru kana hubatee beekee waan qabuun moraaliidhaan akkasumas immoo qabeenyaan yaadaan akka deeggaru taasisuudhaaf. Hawaasni bal'aanis haleellaa dukkana dawoo godhachuun murni TPLF raayyaa ittisa biyyaa irratti raawwatee balaaleffachaa kan jiru ta'uu simaniiru. Haala hin yaadamneen halkan dawoo godhatee dukkana dawoo godhatee kan baname waan ta'eef miidhaan sun biyya keenya irratti keessattuu tokkummaa biyya keenyaa irratti birmadummaa biyya keenyaa irratti kan baname waan ta'eef kana uummanni haala baay'ee ho'ina qabuun balaaleffachaa jira. Balaaleffannaa kana akkuma argitan kaabaa kibbaa bahaa dhihaa uummanni hadheeffatee balaaleffachaa akka jiru hin beekama. Hojjettoonni yuunivarsiitii saayinsii fi teeknooloojii Adaamaa maricha irratti hirmaatanis hawaasnii fi dhaabbileen siyaasaa biyyi waan hundaa waan dursituu fi waan danda'aniin mootummaa fi raayyaa ittisa biyyaa waliin dhaabbachuu qabu jedhan. Biyyi jiraachuu baannaan immoo dhaabni kamiyyuu siyaasa saal gaggeessachuu hin danda'u. Jireenyaaf iyyuu baay'ee rakkisaadha. Kun waa'ee siyaasaa tun ta'in waa'ee jiraachuu dhabuu waan ta'eef raayyaa ittisa keenya baay'ee gargaaruun akka nurraa eegamudha. Kan akka yuunivarsiitiis kan hubadhe. Namoonni olola adda addaatiin olola bakka bakkaa ka'u kana sirriitti addaan baafatee maaltu ta'aa jedhu isa sirriitti qulqulleeffatee mootummaa fi raayyaa keenya duuba akka dhaabbatu. Marii kana irrattis barreeffamni qorannoo lama kan dhiyaate yoo ta'u gaaffiiwwan hirmaattota irraa dhiyaatanii fi deebiin kennameera.
Godina baaletti jiraattonni magaalaa Gobbaa gocha gareen TPLF raayyaa ittisa biyyaa irratti raawwatan hiriira bahuun balaaleffatan. Jiraattonni magaalaa naqamteessi birmadummaa biyyaa fi gaachana kan ta'e raayyaa ittisa biyyaa keenya inni tumsina jedhan. Gabaasaa tajaajila oduu Itoophiyaa damee baalee fi kan waajjira dhimmoota kominikeeshinii mootummaa godina Wallaggaa bahaa Abaaboo Maammootu qindeesse. Hojjettoonni yuunivarsiitii Bulee Horaa humnaa fi maallaqa qabaniin raayyaa ittisa biyyaa cinaa dhaabbachuudhaan dirqama isaanii kan bahan ta'uu himanii jiru. Oolmaa biyya kanaa keessatti qooda guddaa kan qabu raayyaan ittisa biyyaa lammii isaatiin miidhaan suukkanneessaan irra gahuun gocha qaanessaa ta'uu ibsuudhaan raayyaa ittisa biyyaa biyya isaa eeguudhaaf dhakaa buraafatee biyyee irra buluun biyya isaa eegaa jiru irratti tarkaanfiin fudhatamuun baay'ee nu gaddisiisee jira jedhan. Tokkummaa keenyarratti duruun diiganii barataniiran gara guuranii nama wal'aasisanii obboleeyyaan ijjeessanii kana waan ta'eef tokkummaa keenya jabeeffanne raayyaa ittisa biyyaa bira dhaabbanne. Buzoo Afrikaa gara hidhan ta'aattanaal alta daffarna. Raayyaan ittisa biyya keenya biyyoota Afrikaa hedduu keessatti nageenya eegsiseera. Garuu guyyaa tokkoof mo'amee hin beeku. Amma gochi raayyaa ittisa biyyaa irratti garee abbootiin raawwatame baay'ee nu qaaneffachiiseera. Gochi garee gantuun raayyaa ittisa biyyaa irratti raawwatame gocha biyyaa fi uummata Tigraay bakka hin buunedhaas jedhanii jiru. Itoophiyaa bakka bu'uu hin dandeenye hewaatu nama ofiif jiraatu nama lammiif illee Itoophiyaa hunda walitti buusisaaf tarkaanfataa ture. Tokkummaa qabnu cimsinee humnaa fi maallaqa qabnuun raayyaa ittisa biyyaa keenya cinaa dhaabbachuudhaan gahee nurraa eegamus ni baana jedhanii jiru. Tokkoffaan dhiiga kennuun baay'ee barbaachisaadha akka kootti jechaa wanta nurraa barbaachisu hundumaa gochuuf akka mataa kootti baay'ee barbaachisaadha dirqama lammummaatis jedhee yaada. Kanaaf immoo ani akka dhuunfa kiyyaatti akka hojjetaa mootummaatti mindaa kiyyaa kan ji'a tokko. Pirezidaantiin yuunivarsiitii Bulee Horaa Dr. Caalaa Waataa deeggarsa raayyaa ittisa biyyaatiif taasisan cimsuun humnoota biyya diigan irratti tarkaanfii mootummaan fudhachaa jiru cinaa kan dhaabbatan ta'uu himanii. Inni guddaan wal bira dhaabbachuudha. Raayyaa ittisa biyyaa keenya bira dhaabbachuudha. Waliin jirreenya. Daawwattoota keenya oduun kun kan Bulee Horaati. Kan dhiyeesse immoo Alii Daddafooti. Gaachana biyya kanaa kan ta'e raayyaa ittisa biyyaa irratti gocha TPLF raawwate seenaa gurraacha biyya kanaati jedhan jiraattonni godina Arsii magaalaa Roobe. Mootummaan qaamolee kana seeratti dhiyeessuudhaaf sochii taasisu kan deeggaran ta'uu himan. Hawwii Taaffasaa dabalataa qindeessitee jirti. Gocha shoror keessummaa murna abuutu balaaleffachuuf godina Harargee ba'aa aanota hedduu keessatti hiriirri deeggarsaa Dr. Abiy Ahmedii fi balaaleffannaan gocha abuutu geggeeffamuun sangoonnis raayyaa ittisa biyyaatiif arjoomameera. Jiraattonni godina Harargee ba'aa aanaa meettaa gocha abuutu waggoota 27 uummata irratti raawwachaa ture akkanatti ibsu. Waa hedduu nurra dhiyeessee rakkoo meeqa nurra fidee duratti guduu waggaa deeddee waa hedduu nurra dhiyeessee ilaan garraan tana nu jalaan hafne. Numa jira har'a manuutu irra jiraa jechuudha. Isaan uummata ilaalcha amma 27 qabatee humna Oromootiin irree baase kana abbichuun caccabsuun kara tokkotti deebisu jiraan jiyee yaadaan. Waraana isaan waliin jiraachaa ture irratti gocha isaan raawwatan kan balaaleffatan ta'uus ibsaniiru. Waraana keenya qaama 27 isaanii wajji qamadii yaamuudhaan awwaannisa dhorkuudhaan waa hedduu isaanii wajji raawwachaa hanga lisoomaa wajji galee dalagaa ture. Halkan za'an fakkaan jalaa gubbaa waraanatti bananii waraana keenyarra gaagaama soora keessattuu addunyaa illee hin finne nurra fidanii jechuudha. Oomisha isaanii wajjin sassaabaadhaa facaan dhuftu haamichaan dhuftu hamma awwaannisa dheengadda dhufeetti irraa ittisaadhaa ture gocha garajabummaadha. Humnoota Oromoo irraa dhalatanii abuutu waliin hojjetanitti kan gaddan ta'uu himuun isaanis diina waliin garaagarummaa hin qaban jedhan. Yemenii qaamuma keenya kan irraa dhalate irraa kanarraa. Karaa harkataniiti mootummaa miidhu jiran malee silaa warri nurraa dhalate isaanitti michoomuu baate humna hin qabdu Tigiree ni beeyne wayyaaneen
wacaafaadaan hariinee chigalchinee turre. Diina biyya kanaati diina sabab sallammi Itoophiyaa kana keessa jiraatuuti isaan TTPLF baduu qaba dhabamuu qaba jeetii namana. Bulchaan godina Harargee ba'aa obbo Hoseen Fayisoo olaantummaa seeraa kabachiisuuf tarkaanfiin barbaachisaa ta'e ni fudhatama jedhan. Abiyyiirratti jira jechuun Oromoo bakka bu'ee jira. Abiyyiirratti jira jechuun biyya kanaaf maqaa Oromoo mataa ol qaba nama biraatiif himiti. Haa ta'u nagaaf tasgabbii biyyattii kana dhoowwuudhaaf shaneen halkanii guyyaa olii gaffiidhu isii kanallee waan TPLF irratti raawwannu isii irratti illee haleellaa barbaachisu olaantummaa seeraa kabachiisaarra. Itti aanaan biiroo lafaa Oromiyaa obbo Gammachiis Tamasgeen abuut murna akka barbaadetti biyya kana bulchaa ture ta'uu himuun hawaasni mootummaa cina hiriiruu qabas jedhaniiru. Biyya akkaataa isaaf tolutti bulchaa kan ture malee akkaataa uummanni barbaadutti mirga dimokiraasii uummataa eeguudhaan misooma uummataa saffisiisuudhaan uummanni waan mootummaa irraa barbaadu akka argatu gochuudhaan uummata tajaajiluudhaaf otoo hin taane uummata irraa tajaajilamuudhaaf hojjetaa kan turee fi daawwattoota keenya dogoggora uumameef nuuf oolchaa jecha oduun amma deeme kuni kan godin Harargee Bahaati. Gaachana biyya kanaa kan ta'e raayyaa ittisa biyyaa irratti gochaan TPLF raawwatee seenaa gurraacha biyya kanaati jedhan jiraattonni godina Arsii magaalaa Roobee mootummaan qaamolee kana irratti seeratti dhiyeessuudhaa fi sochii taasisuu kan deeggaran ta'uu himaniiru. Hawwii Taaffasaa yaada isaanii qindeessitee jirti. Raayyaa ittisa biyyaa keenya oollee odoon bunni isaan isaa baasanii nu hin baafne rabbi ni gargaara. Raayyaa ittisa biyyaa keenya kan ammootu humna illeen ta'ee deeggarsa illeen isa cinaa dhaabbatudha. Isin duuban jirra hamma deemuu qabdan hin deemtanii mootummaa keenya illee ammootu cimee akka itti deemu humna gargaaru qabu hundaan ni gargaara jennee ittiin dhufne. Raayyaa ittisa keenya ka qaaxxan itti godhame ka diinni keenya warri kaleessa illee diinaarallee diinaa wayyaaniin itti godhe kana. Hin balaaleffanna. Ittisa raayyaa biyyaa irratti waan hin taane fudhanne kana hin balaaleffanna. Ejjennoo tokkoon immoo mootummaa keenya cinaa dhaabannee hin deeggarran jira. Raayyaa keenya kanaaf duratti illee duubatti illee uummata keenya wajji dargaggeessa keenya wajji yaada keenya fi humna keenya illee hin gargaarra duuban jirra jedha. Gochoonni murni TPLF raayyaa ittisa biyya keenya irratti hojjete isa ulfaataadha suukaneessa dhalle asiin dura akkuma beekamutti. Warri TPLF waggaa 27 seenaa badaa biyya kanarratti hojjechaa ture. Nutis amantaadhaan sabaan wantoota kana fakkaatan walitti nu naquudhaan wal nyaachisaa jira waan ta'eef har'allee gaachana raayyaa ittisa biyyaa keenya yoomillee mootummaa keenya wajjin ejjennoo keenyaan duuba dhaabbannee jirra. Waan haati takka hin dhage dhagayyuu hin qabne dubartiin takka dhagayyuu hin qabne dhugaa rabbiitiitti waan isaanirratti raawwatame kun. Waan baay'ee nama gaddisiisu waan halkanis hirriba nama fudhachiisne kana isaan deeggaruuf cinaa dhaabbachuuf ba'e nu uummata Oromoo hiddaan barbadeessu barbaadaniiti. Kana nu dubartoonni dubartii waa dhaltu kana balaaleffannee jechuudha. Isaan yoomiyyuu taanaan biyya keenyatti hin deebine akka hin deebine jechuun wayyaaneen hidda Oromoo lafaa barbadeessu mi'eeffate. Godina Baalee magaalaa gobbaatti jiraattonni gocha garee TPLF raayyaa ittisa biyyaa irratti raawwatan hiriira bahuun balaaleffatan. Jiraattonni magaalaa naqamtee si birmadummaa biyyaa gaachana kan ta'e raayyaa ittisa biyyaa keenyaa ini tumsinaa jedhan. Gabaasa tajaajila oduu Itiyoophiyaa damee Baalee fi kan waajjira dhimmoota koominikeeshinii mootummaa godina Wallaggaa Bahaarraa nu qaqqabe Abaaboo Maammoo qindeesse. Jiraattonni bulchiinsa magaalaa naqqamtee gochaa abuut raayyaa ittisa biyyaa irratti raawwatee hiriira bahuun balaaleffataniiru. Namoonni hiriira kanarratti hirmaatanis gochaa abuut raayyaa ittisa biyyaa irratti fudhate ni balaaleffanna naga naannoo keenyaa ni eegganna jedhaniiru. Qaamolee hawaasa keenya hundinuu bakka jirutti tokkummaadhaan gocha diinni godhe kana balaaleffachaa nageenya naannoo isaa sirriitti mirkaneeffachuu danda'u. Geessi kamiyyuu nageenya isaa eeggachuudhaaf egaa kan isaarraa eegamu waliin tokko ta'ee tokkummaadhaan. Ijaaramuudhaan tokko ta'ee adeemuu danda'u sarara jiraata. Hiriira balaaleffannaa kanarratti kan argaman kantiibaan bulchiinsa magaalaa naqqamtee obbo Barisoo Tamasgeen gochaan gaachana uummataa irratti raawwate heeraa fi seera biyyaa balaarra buusuuf deemaa jiru ta'uu eeruun tarkaanfii mootummaan abuut irratti fudhachaa jiru uummanni magaalichaa akka tumsu waamicha dhiyeessaniiru. Raayyaa ittisa biyyaa keenyaa
Gota ta'e diina qolee gombisaa jiru kana bukkee akka hiriiru waamicha dabarsaa. Paartii badhaadhinaa biyyaalessaatti itti gaafatamaan damee paartilee siyaasaa fi dhaabbilee siivikii Dr. Alamusime hiriiricha irratti argamuun mootummaan tarkaanfii fudhachuu eegalee hanga nagaan biyyaa deebutti akka itti fufuu himaniiru. Warra jireenya keenya rakkise kana kutannee itti hammaannee itti garaa ciniinnannee yeroo muraasa keessatti of keessaa duguugnee qalbii keenya guutuudhaan gara misoomaa gara dimokiraasii ijaaruu gara biyya ijaaruutti akka deebinu waamicha isin dabarsa. Haaluma walfakkaatuun gochaa raayyaa ittisa biyyaa irratti tibbana raawwatame jiraattonni godina Baalee aanaa gobbaa hiriira bahanii balaaleffataniiru. Hirmaattonni hiriirichaas yakkamtoonni seeratti akka dhiyaatanii fi gaafatanii jiru. Tarkaanfii fudhatamaa jiru kun bifa kanaan cifee itti fufuu qaba. Yeroo gabaabaa keessatti namoonni rakkoo kana uuman kun gara seeratti dhiyaatanii uummata Itoophiyaatiif arguu barbaanne. Tokko taane hiriira kanoonni itti ba'an. Diinni kalee nurraa buqqeessuun nutti hin deebi'u. Kantiibaan magaalaa gobbaa obbo Nigaatuu Mootummaa olaantummaa seeraa kabachiisuu fi hojii mootummaan eegalee uummanni akka deeggaru gaafataniiru. Raayyaa ittisa biyyaa fi mootummaa keenya cinaa dhaabbannee biyya keenya Itoophiyaa badhaate ijaaruu qabna. Biiroon barnoota Oromiyaa adeemsa baruu fi barsiisuu sababa weerara COVID-19 addaan citee ture eegalsiisuudhaa fi qophii garaagaraa taasisaa jiraachuu beeksise. Sadarkaa naannoo Oromiyaatti sababa COVID-19 barattoonni 10,000,000 barnoota addaan kan kutan kan himan hoogganaan biiroo barnoota Oromiyaa Dr. Tolaa Bariisoo qajeelfama dhaabbanni fayyaa addunyaa fi ministeerri fayyaa biyyattii kaa'e irratti hundaa'uudhaan adeemsi baruu fi barsiisuu sadaasa torba akka eegalu himaniiru. Barnoonni COVID keessatti akkamitti kennamu akka danda'u pirootokooliin of danda'e qophaa'ee ijoolleen gara mana barumsaa dhufu wayyaa kan jedhu ilaalame. Sadarkaa keenyattis koreen dhaabbatee akka biyyaatittis akka naannoo keenyattis godinattis aanaa irrattis hamma mana barumsaa ga'u koree waan kana ilaalaa tureera. Amma wanti irra geenyee of eeggannoo keessatti manni barumsaa banamuu qaba kan jedhu ilaallee jirra. Kanaaf manneen barnootaa ijoolleen kutaa 8-12 kan ministiriif maatiriikii fudhatan onkololeessa 18 barumsi banamee barachaa jiru. Tutoriyaaliin kennamaafii jira. Kilaasii bakka badde san kanaan dura waadaa galleefii turre manni barumsaa yoo baname maatiriikii yookiin ministiriin dura guyyaa 45 barumsi badde sun akka bakka bu'uuf akkasumaanis immoo kan isaan qormaata kan keessa ba'u kan kutaa 12 yoo ta'e kutaa 11 fi kutaa 12 hamma baratan qofa akka ta'u. Kan kutaa 7 fi kan kutaa 7 guutuu fi kan kutaa 8 walakkaa amma baratanii akka ta'u yaada keessa galchinee sanis immoo amma barachaa jiru. Kutaawwan hafan immoo barattoonni hunduu Oromiyaa keessa kan jiran kutaa 8-12 warra haaraatiin alatti sadaasa torbaa barumsa banuuf qophoofnee jirra jechaadha. Hojii adeemsa baruu fi barsiisuu milkeessuudhaa fi barsiisota 200,000 fi 28,000 olii fi leenjiin guyyaa 4 kennameeras jedhan Dr. Tolaa Bariisoo. Manneen barnootaa nagaan akka geggeeffamuu danda'u haalli baruuf barsiisuu ijaarsa biyyaa keessatti barsiisan akka ga'ee sirriitti isaa beekee bahuu danda'u. Akkasumas immoo waa'ee jijjiiramaa jiru akka hubatu haalan hubatee jijjiirama kanaafis akka waan isarraa barbaachisu akka gumaachuuf ture. Hirmaannaa isaa yoo ilaallee kan nuti hin leenjisna jennee ilaallee barsiisaa 200,000 fi 28,000 fi 441 barsiisonni nuti leenjisuu dandeenye 200,000 fi 23 fi 688 kuni paarsentii 97.9 leenjisuu dandeenye jirra jechaadha. Sadarkaa naannichaatti weerara COVID-19 ittisuudhaa fi ministeerri fayyaa haguuggii fuulaa 20,000,000 fi karaa paarkii indaastirii dhiyeessuu fi waadaa galee hanga ammaatti maaksiin 2,000,000 qofti kan dhiyaate waan ta'ee fi maatiin barattoota meeshaa ittisa vaayirasichaa fi akka dhiyeessu waamicha dabarsaniiru Dr. Tolaan. Paarkiiwwan indaastirii keessatti maaskiiwwan oomishaman kun humni isaanii baay'ee dadhabaa waan ta'aniif oomishuu hin dandeenye jechaadha dhiyeessuu hin dandeenye. Fakkeenyaaf akka Oromiyaatti silaa yeroo kanatti kan dhiyaatuun irra ture maaskii 20,000,000 ture. Haa ta'u malee hamma ammaatti maaskiin nu harka ga'ee maaskii 2,27,000 qofa jechaadha. So maaskii 2,27,000 fi 2,20,000 jidduu kan jiru baay'ee garaagarummaa guddaa waan ta'eefi maatiin
ijoolleef maaskii dhiyeessutu irra jira ta'ee jedhama. Huyyoo hamma korporeeshiniin kun oomishu kan eegnu ta'ee dhuma waggaa kanaatittuudha qabuun isaa waa'ee sodaachisaa waan ta'eef maatiin waan argamurraa maaskiin kun waan adda addaarraa oomishama. Firiin warshaatiillee jiraachuu danda'a. Waan adda addaatirraa kan oomishamu kana ijoollee isaaniitiif waan akka sanitaayizarii bishaan qabsiisanii deemuun maaskii kana ijoollee isaaniitiif dhiyeessuu akka qaban kabaja waliin gaafachuu barbaanna. Barsiisonni naannoo Oromiyaa Haleellaa murni TPLF raayyaa ittisa biyyaa irratti raawwate ilaalchisuun birrii miiloona 2,700 arjoomaniiru jedhan Dr. Tolaa Bariisoo. Daawwattoota keenya oduu yeroo kanaaf qabannee xumurree jirra. Waan nu daawwataniif galata argadhaa jecha qophiiwwan keenya bashannanaa hafa waliin turtii gaarii isiniif haa ta'u.